Na qaanesite amma. Wanni raafamu yookiin dhadhaa baasa yookiin anan balleessa yookiin anan balleessa. Guyyaan sabaaf sablammootaa hin geenye ganaadha. Guyyaa maqaa Ittiin kan ijoollummaa irraa rabshumarran ture. Gaafan mana barnootaa tures ijoollee gurmeessuu, uummata kakaasu. Naannoo keenya san gara ganda qabalee diidamaatu jira. Gandi ani miilaan hin dhaqin hin jiru yeroo san. Ganda hunda miilaan dhaqeetiin gurmeessan ture, nan kakaasan ture. Gurbaa diimaa barataa san naan jedhan yeroo san. Gootummaa sodaas hin qabu. Waanuma onnee malee natti fakkaata. Gootummaa illee hin qabu nama. Sodaa illee hin qabu. Namuu immoo harreedha jedhanii si ka samii ol laaltee hagam fagaatettee dhiitu ol utaalte. Uummanni Oromoo maal gochuu qaba? Uummanni Oromoo dura rabbiif galata galchuu qaba. Warri abaabaa kun dhufeetti nama barate fidaa jedhanii hin jedhan. Nama barate fidaa. Bulchaa biyyaa bulchu jennaan hin barbaannu nama barate jedhan. Gabareen waa ta'u jedhan bulchaan. Lakkii nama barate hin barbaannu nama barate hin ta'u. Maal jennaan namni barate sodaattudha jedhan. Warri dandeettiis gahumsas hin qabne yeroo siyaasaa bocolan waan hin argeef filannoo kanarratti dhugaan Oromoo awwaalamuuf akka deemuun arge jechuudha. Namni namni Finfinnee jidduu dhaabatee nama arrabsaa jijjiiramni hin dhufeedha. Achi taa'ee. Nama arrabsuu danda'uun isaa sunuu jijjiirama tokko. Jijjiiramni baay'ee dhufe namni akka fedhetti deema akka fedhetti dubbata. Inumaa'uu haga isaa kenname ol bargaanfateeti kan deemaa jiru namni beekte. Namni baay'ee nama beekta siyaasaa nyaachaa jiru kun waan biraa waan nyaatu waan dhabeefi kana namni hubachuu danda'uu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo bosona keessa waan turuuf there is absolutely zero logical reason. Rabbii ja'ati. Boo dhaga'i sittiin hima. Kijibaan garaa isin hin bokoysinu. Tana hin shakkinaa biyya bulchu deemna bar. Hay. Ganaa ganaa amma bar xiqqoo hiixatu jirra. Dubbi dubbiyuun eegalle. Boo ijaaba ummata Oromoo dimokiraasiin barsiiftu irraa baratta malee. Isinii galee? Kaanuma wanni biraan jiru. Shilinguma gara lamaan na mul'atti beekta. Professor, kompiitara kiyya san gamma homaan balleessine akkuma gaariitti ittiin dalagu jira ittiin beeka. Abshira, qaallichi gabaabaan sun hedduun haasa'u beekta. Hoggaa haasa'u garuu jecha lakkaa'een lafarra kaaya lammaan. An naannoo ABOn keessa ture irratti hin guddadhe. Seenaa fi abba himata. Abba if faarsaami. Aartiin Oromoo boo'icha keessaa bahuu qaba, akkana nu godhanii keessaa bahuu qaba. Ka isin gargaaru ol kaasaa dhaadhessa. Ka isin hin gargaarre gadi buusa busheessa. Kana. Haaromsi hin jiru jettani? Haara'uu dhiisi moofa'uutu deemaa jira dhugaa isinitti hima. Dheengadda hoggaa jarri itti waccu hantuuta bishaan seene fakkaatti. An garaa na gubataa jechuudha. Goolii balbala goolii fuulduratti maanoo tuqanii fiishkaa afuufanii hoggaa namni itti dhiite maanutti dhiittaa jedhu. Maanoo ofumaa tuqxanii fiishkaa afuuftanii hoggaa namni galchu boo'uu dhiisan jedhan. Ameerikaa Ameerikaa ka godhe Ameerikaa Ameerikaa ka godhe waa sadii. Tokko CNN. Lammaffaan Hollywood. Sadaffaan hip hop muuziqaa isaaniiti. Finfinneen mana sabaaf sablammootaa ta'uu, handhuura Afrikaa ta'uu hin waakkannu nu. Nu beektaa dhugaan qabsoofna kanaaf mo'anna. Dhugaa ormaan tuynu.